500 ja'an. Fatakhzu. Tan duultu. Fataghnimu. Tan boojitu. Wataslamu. Tan nagaya baatu. Illaa kaanuu qad ta'ajjaluu. Ka jarjarfatan tahan malee hin taane. Thuluthay ujuurihim. Harka lamaan ammoo sawaaba isaanii ja'an. Galata isaanii ka Rabbiin kannuufirraa harka lama jarjarfatan. Nagaya bahuu sanii fi booji'uu sani gaa. Wamaa min ghaadiyatin. Duultuu irraa hin taane. Aw sariyyatin. Takkaahuu buttaa irraa hin taane. Tukhfiqu. Tukhfiqu jechuun tan hin booji'in. Wa tusaabu. Tan ammoo balaa gaa dhawichaan tuqamtu. Illaa tamma lahum ujuuruhum. Sawaabni guutamuu malee hin taane. Hin galle. Humaatis hin boojine. Achuma dhuman. Aaya. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رجلا قال. Isaan laal gaafa durii ummanni islaamaa qabsoo hoggaaniif dhaqan galuu dhabuudha fedhan. Humaa takka booji'uu dhabanii achi du'anii shahiidummaa arkachuudha barbaadan. Ummata qara'u duraa ka'i kitaaba hin qabne duuba deebi'a. Haaya. Lammeessaa sitti hin deebisin gaa dubbii. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رجلا. Anna rajulan gurbaan tokko. قال يا رسول الله. Ni jee bar yaa ergaa Rabbi. إذن لي في السياحة. Iballi hayyama naa godhi immoo fi sayaaha jechuun deddeemuu keessatti hayyama naa godhi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulli ka jee. إن سياحة أمتي. Ammoo raahaan booqannaan ummata kiyyaa deddeemmaan ummata kiyyaa. الجهاد في سبيل الله. Karaa Rabbii keessa qabsaa'uudha. رواه أبو داود بإسناد جيد. برجال عادل قريب بالحسن أو الصحيح. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى صلى الله الله عليه وسلم قال. Rasuuliin ni je'e. قفلة كغزوة. Qaflatun qabsoo irraa gala deebi'uun akkuma qabsoo deemuudhaati sawaabni isii. القفلة. Qaflaan. الرجوع. Qabsoo irraa gala deebi'uudha. والمراد الرجوع من الغزو. Duula irraa gala deebi'uudha. Ba'da faraaghihi. Eega qabsoo irraa raawwate booda. Wa ma'naahu. Wa ma'naahu hiikkaan hadiisa kanaa. Annahu yusaabu fi rujuu'ihi. Oggu gala deebi'uus akkuma aggutti deebi'uun sawaaba arkata jechu. Ba'da faraaghiha min al-ghazwi. Duula irraa aggu raawwate booda. وعن السائب بن يزيد رضي الله عنه قال. Saahibiin kun maal ja'a? لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة. Rasuuliin qabsoo irraa duula irraa oggu deebi'e. تلقاه الناس. Ummata afaan baha. فلقيته مع الصبيان. Joollee wajjiniinin aniis afaan bahe. على ثنية الوداع. Tulluu dhaammannaa takka irrattiin afaan bahe. Tulluu dhaammannaa jechuun tan namni keessummaa gaggeessu achirra walit dhaammatee haya deemaa jee biraa deebi'a. Tulluu sanittiin afaan dhaqe anis ijoollee wajji. ورواه البخاري. Bukhaariidhaan qaba. قال. Je'e. ذهبنا نتلقى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula afaan bahuuf immoo yaane. مع الصبيان. Ijoollee wajjin hogguu inni qabsoo irraa as deebi'e. إلى ثنية الوداع. Gara tulluu dhaammannaatti. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Rasuuliin ni je'e. من لم يغزو. Man lam yaghzu namni takkaan duulin. Aw yujahhad ghaadiyan. Duulaa ka gad hin gaggeeysin. Aw yakhluf ghaadiyan. Takkaahuu nama duuluuf ka gandatti hafee gandan eegin. Bikhayrin. Toltu'uun. Asaabahu Allaahu. Asaabahu Allaahu Rabbiin isa buusa isa tuqa. Biqaari'atin. Biqaari'atin rifachiiftu qixaaxa takkaahuu balaa rifachiiftutti buusa. Qabla yawmil qiyaamati. Qiyaamaan durattuu Allah yaa Rabbi ni duulla ni duulla inshaa Allah. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال. Rasuulni jee. جهاد المشركين جاهد المشركين. Kaafiratti qabsaawa. بأموالكم وأنفسكم. Bi'amwaalikum horii keessan sinqii baasa. Gargaarsa kennaa. Horiidhaan qabsaawaa, ammaasoo lubbuu keessaniinis. وألسنتكم. Arraba keessaniinis biiqaamatil hujjati alayhim qa. Arrabni ni qabsaawa, harki ni qabsaawa, maallaqni ni qabsaawa, lubbuun ni qabsooyti jechuudha. وعن أبي عمرو ويقال أبو حكيم النعمان بن مقرن رضي الله عنه قال. Je'ee bar. شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulattiin dhufe. إذا لم يقاتل. Oggun lolinni tehe. من أول النهار. Ganama gama duraa oggun lolinni tehe. أخر القتال. Lola booda aanfata gama asrii booda aanfata. حتى تزول الشمس. Hamma aduun dabdutti booda aanfata. وتهب الرياح. Hamma qilleensi galgalaa bububbisutti booda aanfata. وينزل النصر. Tumsiniis hamma bu'u jechu. Tumsi maleykaa bu'uun ba'da zawaalaati. Ammallee qilleensi bubbisuun ba'da zawaalaati. Maleykaan dhufuuniis ba'da zawaalaati. Qabsoon toluun eega aduun zawaaltee. Oowwa waaree kana keessatti hin tolu. Haaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni je'e. لا تتمنوا لقاء العدو. Qunnamuu aduwwiitiif hin gaabbinaa edoo takkuma agarreen jiina. واسألوا الله العافية. Nagayuma Rabbi kadhaa malee edoo agarreen jiinaa nama Rabbi irraa aansun beeytani. فإذا لقيتموهم فصابروا. Fasbiruu mujibuu. فاصبروا. Ogguma qunnamtan obsaa malee edoo takkuma qunnamne hin jiina. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعنه وعن جابر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Rasuulin ni jee. الحرب خدعة. Alharbuun taftaan lolaa takkaahuu ammoo milkiin lolaa alkhud'aa wal daguudha jechuudha. Gamana gadiin duula jedhanii arma ol duuluudha. Hoggoorri arma olii hi'aqa. Gad duula jedhanii hogguu isaaniif dhaban. Taftaan lolaa akka itti milkaawan wal daguudha wal ganuudha jechuudha. Wal ganuun lola keessatti bana jechuu deemaa. متفق عليه. Muttafaqun alayhi boo maali? سبحان الله. Akkasumaanuu lachuun qabdu.